Yoo yaakam jirtan entrepreneurship boqonnaa tokkoffaa kutaa jalqabaa ilaallaa. The nature of entrepreneurship irratti boqonnaan kun kan xiyyeeffatu maalummaa entrepreneurship irratti. Entrepreneurship maalidha kan jedhu odara laala jechuudha. Hiikkaa isaadha. Seensarraa yeroo jalqabnu introduction irraa the word entrepreneur is widely used both in everyday conservation and as a technical term in management and economics. Jechi entrepreneur jedhu baay'inaan kan hojiirra ooledha. Maal karaa lamaaniinuu jechuudha. Tokko everyday conservation haasaa keenya guyyaa guyyaatti goonu keessattis baay'inaan kan hojiirra ooludha. Gama biraatiin immoo manaajimentii fi ikoonomiksii keessatti akka jecha teeknikaa tokkootti baay'inaan kan hojiirra ooludha jechuudha. Jechi entrepreneur jedhu kun. It is origin from a French word. Hundeen isaadha kan inni irraa argame jecha Faransaay yookiin Faranchii entrepreneur jedhurraa kan inni dhufe jechuudha. Hundeen isaadha argamni isaadha jecha Faransaayiti. Innillee entrepreneur kan jedhurraa kan dhufedha jechuudha. Entrepreneur kan jedhu kun. Where an entrepreneur was an individual commissioned to undertake a particular commercial project. Entrepreneur jechuun immoo entrepreneur jechuudha. Entrepreneuriin kun immoo maal inni individualidha. Nama maal ta'e commissioned to undertake a particular commercial project. Nama hojii daldalaa murtaa'e tokko irratti bobba'e yookiin dalagu isa dalagaa jiru jechuudha. Kanaafuu entrepreneur jechuun jalqabbi isaa jecha Faransaay irraa kan dhufe jecha entrepreneur jedhu hiikkaan isaallee nama hojii daldalaa murtaa'e tokko irratti hirmaatee jiru yookiin isa dalagaa jiru yookiin isa irratti bobba'e jechuudha. Entrepreneur jechuun jalqabbiin yookiin hundee isaatirraa definitioniin yookiin hiikkaan isaa. A number of concepts have been derived from the idea of the entrepreneur such as konseptiiwwan yaadrimeewwan baay'ee ta'an yaada entrepreneurii kanarraa kan isaan fudhataman jechuudha. Fakkeenyaaf entrepreneurship, entrepreneurial process kan inni irraa dhufan yaadrimee entrepreneur kan jedhu individually nama hojii daldalaa murtaa'e tokko dalagaa jiru yookiin isarratti hirmaate yaada jedhurraa konseptiiwwan yaadrimeewwan entrepreneurship fi entrepreneurial processiin argaman jechuudha. The idea that the entrepreneur is someone who undertakes certain projects offer an opening to a developing understanding of the nature of entrepreneurship. Kanaafuu maalummaa entrepreneurship hubachuudhaaf yaadni entrepreneurii jedhu. Entrepreneuriin maal inni jennee jirra? Someone who undertake certain project. Hojii murtaa'e wayii irratti hojii daldalaa murtaa'e kan dalagu kan isa raawwachaa jiru jennee jirra. Yaada kanarraa hubannoon entrepreneurship kan argannu jechuudha. Undertaking particular project demands that particular tasks be engaged in with the objective of achieving outcomes and that an individual take charge of the project. Undertaking particular project yeroo jennu hojii murtaa'e wayii irratti dalaguu yookiin isa raawwachuun maalidha kan inni ibsu? Taaskii wayiidha, dalagaa murtaa'e wayiidha keessatti kaayyoon isaa achieving specific outcomeidha. Waan murtaa'e wayii, galma murtaa'e wayii milkeessuudhaaf kan kaayyeeffate ta'ee that an individual take charge of the project. Namni wayiidha waan san raawwachuudhaaf itti gaafatamummaa kan fudhate jechuudha. Hojii wayii kan hojjetamu jira, hojii san hojjechuudhaaf galmaan ga'uudhaaf itti gaafatamummaa fudhatanii dalaguun yaada of keessatti qabudha jechuudha. Yaadni entrepreneur jennu kun. Entrepreneurship is then what the entrepreneur does. Entrepreneurii jechuun hojii daldalaa tokko murtaa'e tokko irratti namni hirmaate sun entrepreneur jennee jirra. Hojiin inni dalagu sun immoo maal jedhama? Entrepreneurship jedhama. Is then what the entrepreneur does. Waan inni dalagu sun immoo maal inni? Entrepreneurship jedhama. Hojiin inni dalagu sun. What the entrepreneur does sun immoo entrepreneurship jedhama jechuudha. Entrepreneurial is an objective describing how the entrepreneur undertakes what he or she does. Entrepreneurial immoo kan jennuun adjective ibsituudha jechuudha. Kan maal ibsu? How the entrepreneuriin sun hojii isaa akkaataa inni ittiin dalagu kan ibsu jechuudha. Akkaataa hojii isaa inni ittiin dalagu san kan ibsu immoo entrepreneurial jennaan jechuudha. The entrepreneurial process kan jennuun immoo in which the entrepreneur engages is the means through which new value is created as a result of the object. Inni kun immoo entrepreneurii san gochuudhaaf tartiibota tarkaanfiiwwan value haaraa gatii biraa uumuudhaaf projektii san xumurratti bu'aa isaa argachuudhaaf adeemsonni deemaman tartiibonni tarkaanfiiwwan fudhataman sun immoo maal jedhamu? The entrepreneurial process jedhamu jechuudha. The entrepreneurial venture kan jennuun hojii haaraa uumamu
intarpiraayisii haaraa ta'e kan uumamu san uumuudhaaf adeemsonni tarkaanfiiwwan godhaman sun immoo the entrepreneurial process jennaan jechuudha. Fakkeenyaan haa laallu. Fakkeenyaaf mana barnootaa yuunivarsiitii keessan keessatti hanqinni footokoppiidhaan jira. Hanqina fotokoppii san laalee namni wayiidhaa mana fotokoppii banuu barbaade haa jennu. Fakkeenyaaf mana fotokoppii banuu barbaade yuunivarsiitii keessan cinaatti ba'anii barattoonni fotokoppii iddoon isaan ittiin godhatan fageenya qaba. Kanaafuu cinama yuunivarsiitiitti yookiin yuunivarsiitii keessatti mana fotokoppii banuu barbaade. Kanaafuu hanqina jiru san hubatee waan barbaachisu hunda guuttatee meeshaalee barbaachisu, qabeenya barbaachisu, mana barbaachisu, humna namaallee barbaachisu hunda bakka tokkotti godhee namni tokko fotokoppii yoo kan banu ta'ee maal goone jenna namni kun interpreter ta'ee jira jechuudha. Hojii daldalaati irratti hirmaatee jira jecha Faransaay reefii irraa sanirraa fudhannee jechuudha. Kanaafuu manni fotokoppii baname sun immoo maal jedhama? Interpreneurship jedhama. Namichi sun mana fotokoppii banee jira, hojii daldalaa irratti hirmaatee jira. Inni maal jedhama? Interprener jedhama jechuudha hiika kanarratti. Hojiin isaa sun immoo maal jedhama? Interpreneurship. Hojiin daldala isaadha. Hojiin fotokoppii sun maal jedhama? Interpreneurship jedhama jechuudha. Interpreneurial kan jennuun immoo akkaataa inni hojii san ittiin dalaguudha. Hojii san kan ittiin dalagu fakkeenyaaf fotokoppii san barattoonni dhufanii achitti koppii akka godhan qofa miti deemee achitti doormitti tajaajila kennuu yookaan taasisu ta'ee tajaajila onlaayitiin tajaajiloota garaagaraatiin hojii san kan yoo raawwatu ta'e immoo maal jedhama? Inni interpreneurial jedhama jechuudha. Hojii inni dalagaa jiru san kan ibsu jechuudha. Tajaajila fotokoppii san kennaa jira. Akkaataa inni tajaajila san itti kennu kan ibsu immoo maal jedhama? Interpreneurial. Akkaataa inni itti kennu jechuudha tajaajila san. Interpreneurial processiin immoo adeemsa inni keessa darbeedha. Rakkoo jiru hubatee rakkoon fotokoppii ni jira. Kanaafuu fotokoppii maashina bitee, kompiitara bitee, teessoo garaagaraa bitee, mana kiraa fudhatee akkasumas humna barbaachisu guuttatee mana fotokoppii san gara hojiititti xumura irratti banee isarraa galii kan argatu yoo ta'e maal jedhamaa kun? The entrepreneurial process. Adeemsa hojii san keessatti adeemsi godhame kun hundi maal jedhama? Entrepreneurial process jedhama jechuudha. Historical origin of entrepreneurship yeroo laallu, ka'umsa seenaa entrepreneurship yeroo laallu, what is entrepreneurship and who is an entrepreneur? These two questions are asked more frequently, reflecting the increasing demand in the field of entrepreneurship. Jechi gaaffiiwwan what is entrepreneurship? Entrepreneurship jechuun maal jechuudha? And who is an entrepreneur? Entrepreneuriin eenyudha gaaffileen jedhan? Gaaffileen kunniin lamaan jechuudha. More frequently yeroo baay'ee gaaffilee gaafatanidha. Kan isaan ibsanis damee entrepreneurship keessatti fedhiin jiru guddachaa deemuu isaa kan mul'isudha jechuudha. Gaaffileen kun yeroo baay'ee kan gaafataman waan ta'aniif. Offering a specific and ambiguous definition of the term entrepreneurship or entrepreneur presents a challenge. Definition yookiin jecha entrepreneurship jedhu kanaaf hiikaa specific ta'e yookiin murtaa'aa ta'e akkasumas unambiguous ta'e ifa ta'e kennuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Baay'ee ulfaataadha. Hiikaa entrepreneurship jecha entrepreneurship jedhuu fi entrepreneur jedhuuf hiikaa murtaa'aa ta'ee fi ifa ta'e argachuun wanta baay'ee ulfaataa ta'edha. This is not because definitions are not available, but because there are so many. Kunis kan ta'eef hiikaan isaaniidha waan hin argamneef osoo hin taane there are so many. Hiikan jiran baay'ee waan ta'aniif. Hiikawwan waa'ee entrepreneurship akkasumas entrepreneurii jiran baay'ee waan ta'aniif kanaafuu hiikaa isaanii murtaa'aa ta'ee fi ifa ta'e argachuun baay'ee ulfaataadha jechuudha. Here let us look into the historical development of entrepreneurship so as to grasp the meaning of the word entrepreneurship. Kanaafuu hiikaa isaa argachuudhaaf waa'ee entrepreneurship meaning isaa hiikaa isaadhaa argachuudhaaf historical development guddina seenaa inni keessa ture entrepreneurshipin ilaallee sanirraa hiikaa isaa argachuu yaalla jechuudha. During the ancient period, the word entrepreneur was used to refer to a person managing large commercial project through the resource provided to him. Yeroo ancient period keessa baroota durii yeroo durii san jechi entrepreneur jedhu kan inni fayyadamu kan inni ibsaa ture refer kan godhu a person managing large commercial project nama hojii daldalaa hojii yookiin projektii daldalaa guddaa tokko manage godhu bulchu to'atu karaa maaliitiin resource providers to qabeenya isaa kennameen jechuudha.
Qabeenya mataa ofiitiin osoo hin taane qabeenya isaa kennamedha. Qabeenya kana kan isaa kennu maal ta'uu danda'a? Mootummaa ta'uu danda'a yeroo duraanii, gavarnamenta ta'uu danda'a, akkasumas kiing ta'uu danda'a, mootii ta'uu danda'a. Kanaafuu mootiin wayiidha qabeenya nama wayiitti kennee hojii piroojeektii yookiin daldala guddaa tokko yookiin piroojeektii daldalaa guddaa tokko akka inni dalagu yoo kan taasisu ta'e namni sun maal jedhama? Waan sana irratti namni hirmaate interpreneur jedhama jechuudha. Yeroo ancient perioditti jechuudha. Yeroo ancient perioditti. Kanaafuu qabeenyadha kan isaa kenname. Namni kun organize godha, manage godha qabeenya san malee resoursiin sun kan isaatii miti jechuudha. Xumura irratti piroojeektiin sun kan isaatii miti jechuudha. Hin bulchaa, ni hooggana, ni to'ata. Haa ta'u malee ooniin kan isaa reesoorsii san qabeenya san kan isaatii miti jechuudha. Abbummaadhaan osoo hin taane akka bulchuuf kennameeti kan qabeenya san bulchu. Namootni waan akkasiitti irratti hirmaatan maal jedhamu? Interpreneur jedhamu jechuudha. Kanaafuu mootiinis haa ta'u, mootummaan haa ta'u, nama wayiidhaaf hospitaala wayii ijaaruu haa ta'u, waan wayiidhaa ijaaruudhaaf qabeenya kenneefi waan barbaachisu kenneefi ijaari jedhee namni waan san ijaaraa jiru sun immoo maal jedhama? Interpreneur jedhama jechuudha. Ancient period. Ergasii jaarraa 17ffaa irratti in the 17th century a person who has signed a contractual agreement with the government to provide stipulated products or to perform services was considered as entrepreneur. Jaarraa 17ffaa keessatti immoo entrepreneur kan jedhamu nama maaliini? Signed contractual agreement with the government. Mootummaa wajjin nama waliigaltee taasise. Waliigaltee maali? Stipulated products. Oomishoota murtaa'e wayiidha. Dhiyeessuudhaaf mootummaadha. Akkasumas to perform services. Tajaajiloota garaagaraa mootummaadhaa kennuudhaaf namni mootummaa wajjin waliigaltee uume entrepreneur jedhama jaarraa 17ffaa keessatti jechuudha. Amma bara durii keessatti nama hojii biizinasii guddaa tokko mootummaan dalagi jedheeni maallaqa kenneefii dalagu sun entrepreneur jedhama. Jaarraa 17ffaa keessatti immoo hiikkaan isaa maal ta'e? Nama mootummaa wajjin waliigaltee uume tajaajiloota garaagaraas haa ta'u oomishoota garaagaraa mootummaa wajjin murteessan stipulated kan jedhamu kan murtaa'e kan mootummaan barbaadu sun kan dhiyeessu sun maal jedhama? Entrepreneur jedhama jechuudha. Yeroo kanatti amma mootummaa wajjin waliigaltee waan itti kennameef asitti riiskiin jira jechuudha. Waan mootummaa wajjin waliigalteen murtaa'e waan ta'eef qarshii ganaati fakkeenyaaf piroojeektii wayiidha. Daandii kana dalagi jedhee mootummaa wajjin waliigaltee yoo kan isii kennamu ta'e miliyoona tokkoon akka dalagamu yoo kan isaa kennamu ta'e miliyoona tokkoodhaa gadi yoo kan dalagu ta'e namni kun irraa piroofiitii argachuu danda'a. Miliyoona tokko olii yoo kan dalagu ta'e kisaaraan isarra dhufu kana mootummaan isaan kennu jechuudha. Waliigaltee dura wajjin galame haganaan dalagdaa waan kana dalagi jedhamee waliigaltee waan irra ga'ameef jechuudha. Inni immoo jaarraa 17ffaa keessatti hiikkaa interpreneuridhaaf kennamedha jechuudha. In this case the contract price is fixed. Yeroo kanatti akkuma jennee kontiraaktiin gatiin isaadha fixedidha murtaa'aadha jechuudha. Gatiin waliigalteedha. So any resulting profit or loss reflects the effort of the entrepreneur. Kanaafuu bu'aan inni argatus akkasumas kasaaraan isarra jiru interprenerii sanirraa ifaajee isaati irratti murtaa'a jechuudha. Tattaaffii isaati irratti jabaatee yoo kan gatii isaa kenname saniin kan gaditti kan xumuru ta'e bu'aa argatuu danda'a. Yoo kan dadhabu ta'e immoo kisaaraa keessa seenuu danda'a. Suni rakkoo isaati jechuudha. Mootummaan gatii murtaa'aadhaan waliigaltee kan isaaf kennu. In the 18th century, the first theory of entrepreneur has been developed by Richard Cartillon. Ergasii jaarraa 18ffaa keessatti yaadrimeen interprenerii immoo lammii biyya Faransaay kan ta'e faayinaansii irratti kan dalagaa ture Richard Cartillon kan jedhamuun yaadrimeen interprenerii uumame jechuudha yeroo sanitti. Richard maal jedhee? He said that an entrepreneur is a risk taker. Entrepreneur jechuun nama riskii fudhatudha. Nama riskii jechuun kasaaraa dhufu, miidhaa dhufu nama fudhachuu danda'u jechuudha. Entrepreneur kan jedhamu. Hojii uumamu tokkoof nama kasaaraa isaa yookiin miidhaa isaadhaa fudhachuu namni danda'u entrepreneuridha jedha. If we consider the merchant, farmers and or the professional, they all operate at risk. Fakkeenyaaf daldalaa yoo kan fudhannu ta'e, qotee bulaa yoo kan fudhannu ta'e, akkasumas ogeessota garaagaraa yoo fudhannu kan ta'e kan isaan dalagan riskii keessatti. Miidhaa yookiin kasaaraa isaanitti dhufu yookiin miidhaa dhufu beekanii isa keessatti kan dalagan jechuudha. Fakkeenyaaf daldalaan tokko yeroo dalagu bu'aas kasaaraas akka jiru beekeeti kan dalagu jechuudha. Riskii jira jechuudha. Kasaaruun jira, miidhaan jiraachuu danda'a, kasaaruun jiraachuu danda'a, isa san beekeeti kan dalagu jechuudha.
Farmariin illee akkasii fakkeenyaaf qotee bulaan tokko yeroo dalagu riskii jiru, kasaaraa jiru yookiin miidhaa jiru beekeeti kan inni dalagu jechuudha. Fakkeenyaaf midhaan facaase yoo roobni kan hin jirre ta'e, yoo roobni kan badu ta'e, midhaan isaa akka badu, qonni isaa akka milkoofne beekeeti kan dalagu jechuudha. Professional illee akkas ogeessonni garaagaraa illee hojiiwwan garaagaraa irratti yeroo hirmaatan riskii isaan sanis beekaniiti jechuudha. For example, the merchants buy products at a known price and sell it at a known price, and this shows that they are operating at risk. Fakkeenyaaf daldalaa akkuma reef jenne yeroo fudhannu buy products at a known price dha. Gatii beekamaa wayiitiin kan bitu. Gatii beekamaa wayiitiidhaan kan inni bitu. Gatiin inni ittiin bitu sun beekamaadha. And sell it at a known price. Gatii hin beekamneen kan inni bitu. Gatiin isaa sun dabaluu danda'a, gadi bu'uu danda'a jechuudha. Yeroo inni bite sanitti fakkeenyaaf timaatimii wayiidha bitee kan daldalu yoo ta'e namni tokko gaafa inni bitu timaatimiin kiiloon fakkeenyaaf birrii 50 yoo ta'e ergasii gatiin inni ittiin gurguru sun inni 60 gurgura jedhee gabaan immoo gadi bu'ee birrii 40tti gurguramuu danda'uu danda'a gabaatti jechuudha. 60maanis ta'uu danda'a, 40maanis ta'uu danda'a. Yeroo kanatti maal qaba? Riskii qaba jechuudha. Kasaarus danda'a, akkasumas bu'aas irraa argachuu danda'a jechuudha. The other development during the 18th century is the differentiation of the entrepreneur role from capital providing role. Wanni biraa jaarraa 18ffaa keessatti guddinni biraadhaa risk takerii qofa miti kan dhufe, developmentiin biraadhaa guddinni biraadhaa kan dhufe, garaagarummaan entrepreneur role gahee entrepreneurship akkasumas capital providing gidduu jiru garaagarummaan isaa uumamuu isaati jechuudha kan yeroo sanitti uumame. The latter role is the base for today's venture capitalist. Capital providing kan jennuun warra kaapitaala yookiin wanta biizinasii san dalaguudhaaf, daldala san dalaguudhaaf wanta barbaachisu kanneen kennan jechuudha. Fakkeenyaaf baankiiwwan garaagaraa ta'uu danda'a. Entrepreneur rooliin yeroo sanitti kan laalle fakkeenyaaf entrepreneurii kan jedhamu jaarraa 18ffaa keessatti kan ture risk takeriidha. Daldala wayii irratti nama hirmaatee marchantis ta'uu danda'a, farmaris ta'uu danda'a, waanuma garaagaraa irratti hirmaatanii, hojii wayii irratti hirmaatanii kan bu'aa yookiin kasaaraa isaa irraa argachuu danda'anidha. Entrepreneuriin. Ergasii immoo maalinni kan dhufe capital providing dhufe. Kaapitaala immoo namni namaa kennu dhufe jechuudha. Baankis ta'uu danda'a, nama illee ta'uu danda'a, qarshii sii kenna, qarshii isarraa fuute saniin immoo waa dalaguu jechuudha. Inni kun keessattuu capital providing, kaapitaalii waan barbaachisu daldala saniif haa ta'u, hojii saniidhaaf waan barbaachisu san kan guutan kunniin keessattuu venture capitalist, hojiiwwan capitalist amma jiru kanaadhaaf hundee kan ta'edha jechuudha inni kun. In the late 19th and the early 20th century, an entrepreneur was viewed from economic perspective. Amma immoo xumura jaarraa 19ffaatii fi jalqabbii jaarraa 20ffaatii irratti immoo entrepreneuriin gara kallattii kamiidhaan kan inni ilaalame economic perspective. Kallattii diinagdeetiin kan inni ilaalamu jalqabe jechuudha. The entrepreneur organizes and operates an enterprise for personal gains. Entrepreneurin jaarraa 19ffaa xumuraatii fi jaarraa 20ffaa jalqabbiitii irratti immoo kan inni ittiin himamu organize kan godhu, kan qindeessu akkasumas kan dalagu enterprise for personal gains. Enterprise wayiidha, daldala wayiidha, hojii wayiidha qindeessee akkasumas kan dalagu maaliidhaaf? Personal gainiidhaaf, bu'aa mataa isaatiif kan dalaguudha jedhaniiti jaarraa 19 gara xumuraatii fi 20 jalqabbii irratti kan hiikkaan entrepreneuriidhaa kenname gara kallattii diinagdeetitti ce'e jechuudha. In the middle of 20th century, walakkaa jaarraa 20ffaatii irratti immoo the notion of an entrepreneur is as an inventor as established. Jaarraa 20 walakkaa isaarraa jalqabee immoo entrepreneuriin kallattii kamiidhaan ibsamuu jalqabe? Inventara, nama waa uumu jechuudha. As established. Inventioniin erga uumamee nama waa kalaqu, waa uumuu yookiin kalaquudhaan ibsamuu jalqabe jechuudha entrepreneurshipiin. The function of the entrepreneur is to reform or revolutionize the pattern of production by exploiting an invention or more generally entirely technological possibility for producing new commodities or producing an old one in a new way or opening a new outlet for products by organizing a new industry. Ergasii maaltu uumame? Entrepreneurii kan jedhamu haaromsa kan taasise jechuudha. Production oomisha irratti haaraa. Maal waan haaraa uumuu yookiin teeknoolojii kanaan dura hojiirra oolchuu saniin fayyadamanii maal gochuudha? New commodity.
oomishoota haaraa oomishuu or producing an old one. Gama biraatiin immoo haaraa oomishuu qofa osoo hin taane isa oldii ta'e san karaa haaraadhaan isa moofaa ta'e sanis oomisha moofaa ta'e sanis karaa haaraatiin oomishuu. Kanaafuu piroodaaktiiwwan oomishoonni haaraan irra deebiidhaan uumamanii indastiriiwwan haaraan yeroo itti uumamanidha jechuudha. Interpiriinar kan jedhu kun hiikkaan isaadha. Kan inni itti kenname yeroo giddugala walakkaa jaarraa 20 keessatti. The concept of innovation and newness are at the heart of the above definition. Kanaafuu hiikaa kanarratti innovationii fi newnessin jira jechuudha. Haaraa newness jechuun waan haaraa uumuudha. Inni biraa immoo innovationiidha, kalaqa jechuudha. Teknoolojii haaraa ta'e kalaquu yookiin immoo waan duraan hin jirre tokko waan haaraa uumuu. Teknoolojii wayii kalaqa ta'e san kanaan dura hin turre untried kan ta'e isa invent gochuudhaan kalaquudhaan waan haaraa uumuu, oomisha haaraa uumuun jalqabame jechuudha walakkaa jaarraa 20 keessatti. From the historical development, it is possible to understand the fact that the perception of the word entrepreneur was evolved from managing commercial project to the application of innovation activity or creativity in the business side. Kanaafuu historical development yookiin seenaa guddina seenaa entrepreneurship irraa wanni nu hubannu ilaalchi yaadrimeen isaadha. Word entrepreneurii kan inni evolve godhaa ture dhufe, kan inni guddataa dhufe managing commercial project ancient period keessa hojii daldalaa wayiidha, projectii wayiidha, nama manage godhu, nama bulchu. Hiikkaa jedhurraa kaasee hanga yeroo ammaa innovated yookiin creative idea uumuutitti, nama waan haaraa uumu, nama waa kalaqu. Hiikkaa hanga jedhuutitti argatuutitti sadarkaalee garaagaraa keessa darbe jechuudha. Jechi entrepreneur jedhu kun. Kanaafuu yeroo gabaabsinu entrepreneuriin ancient period keessatti managing commercial project nama godhu using resource provided by others. Projectii resource namni biraa kenneedhaan fayyadamuudhaan commercial hojii daldalaa yookiin hojii projectiiwwan garaagaraatiirra namni to'atu, namni bulchu entrepreneur jedhama. Jaarraa 17ffaa keessatti immoo contract based entrepreneur governmentii wajjin mootummaa wajjin waliigaltee godhee nama hojii dalagu jechuudha. Fixed price jira. Fixed price waan jiruuf profitii fi loosiin immoo ifartii isaa irratti kan hundaa'u jechuudha. Jaarraa 18ffaa keessa immoo maaliin risk takerii ta'e jechuudha. Richard Carty Lamfaanti yaadrimee fidanii nama riskii fudhatu jechuudha. Plus separation from capital provider. Ergasii immoo capital provider irraa garaagarummaa gargar ba'uutitti dhufe jechuudha. Late 19th century hanga early 20th century titti kan jiru immoo economy argate jechuudha. Manages enterprise for personal gains. Namni enterprise yookiin hojii daldalaa wayiidhaa dalagu yookiin bulchu personal gainidha. Bu'aa mataa isaatiif kan dalaguudha jechuudha. Walakkaa jaarraa 20ffaa irratti immoo innovatoriidha. Entrepreneur jechuun nama innovate godhu, nama waa kalaqu, creativity jechuudha. Nama waa kalaquu danda'u, waan gaarii, waan haaraa, waan adda ta'e namni uumu, namni kalaqa waa uumu entrepreneur jedhama jechuudha. Entrepreneur jedhama. Kanaafuu walumaa galatti ancient period managers of large projectidha. 17th century government contract waliigaltee mootummaa wajjin namni dalagee hojii garaagaraa dalagu entrepreneur jedhama. Jaarraa 18ffaa irratti risk takerii kan ta'e entrepreneur jedhama. 19 hanga 20 gidduu kan jiru immoo business organizer yookiin biizinasii garaagaraa irratti hundaa'ee enterprise personal gain kan ittiin argatudha. Moderniin immoo yeroo amma keessa jiru kanatti innovator or creator. Entrepreneur jechuun yeroo amma nama waa kalaqu jechuudha. Nama waa kalaqu, nama waa uumu, waan haaraa jechuudha. Hawaasa isaa keessattis haa ta'u naannoo jiru keessatti rakkoo wayiidhaa ilaalee rakkoo jiru sanirraa ka'ee waan haaraa nama uumu jechuudha. Waan haaraa uumu san keessatti immoo yaada haaraa uumuudhaaf, waan haaraa yaada qabu san uumuudhaaf godhu keessatti immoo bu'aas argachuu danda'a, kasaaraas mudatuu danda'a. Isa kana hunda kan of keessatti qabe maal jedhama? Entrepreneur jedhama jechuudha yeroo ammaa. Kanaafuu kana fakkaata walumaa galatti introductionii fi historical development isaadhaa yeroo ilaallu jechuudha.